utuu anaafsi walitti hin beekini ati umurii kana geessi takka waan qammasne naan hin qammas akka hin qammasne itti meera si galee na gaafateella. Nagaya rabar guyyaa si argina jira. Wallahi jedhime. Guyyaa sani dhugaa rabbi jecha kana dhageera. Okay. Amanu. Si ta'a mucaa wayii lafa gaafata. Ergasiin waa argame takka argame. Hai. Jechuun ati immoo kan waa kun sii galuu qaba lallaggeeffatu. Waa bira ga'uu fi yookaan leenca qabdee qamaduu fi akkatti qaban bakka tokko ilaaluun dirqama sii galee amma si bira ga'uudhumaa fi si bira dhufuu fi dhumneenii wal godhannee wal fuunee sargii keenya ho'isuu fi namoota waa'ee sana dubbataan jiru gurra bane namoota wal fuudhan deemee miinzee jaraa dhaqee akkatti wal fuudhamu bira dhaabbadhee ilaaluun qaba sii galee. Naagale sirri naagale. Wallahi ilmooyyuu qaba wabillaahi jedha. Haa qabaatu haa marrakkoo qaban beekaanu ilmoonni qabu isa walumaan guddifna. Ilmoo qaba itti dhugaa dubbachuuf guyyaa tokko wayii mucaa na fakkaatu wayii ijoolleen argitee miidiyaa kana irratti mucaan kun keetii obboleessa keetti jettee na gaafa no. Amin. Habibi keessaan gadda yoo xiqqaate nama kudhanii ol kakatee jechuudha. Waan baay'ee sitti himnaa icciitii an qaran beeku har'a maal gochuu natti himan. Wallahi ilmoo qaba jedhan. Warabbal kaaba ilmoo qabaa niitii qabaa sobee si taphataara qalbii si maalii godhaaraa. Manaan wallahi no ilmoo dhugaa dubbachuuf ilmoon qabu niitiin qabu waliin sabnu bakka kana. Yoo qabaattee homaa rakkoo qaba. Waa argiteettaaf hin argine keessa jirra malee amma waa ilmoo waa'ee haadha manaa namni qorataan na fuudheera. Yoo namni tokko wallahi uqsim billah ergam biyyaa bahe namni tokko shamarran idan qaamaan miti bar namni tokko qorataa ijaan argeera shamarran jette wallahi uqsim billah utuu namna sirra miidiyaarra jiru gurra koo jedhee funyaan koo jedhee ija koo jaamsee isin bira taa'e qaama ijaa yoo shamarran na argite jechuun qaamaan miti ijaan halaalatti yoo na argite takkaan biyyaa bahee waan akka kanaa deemimmoo isa nama minaamni jedhumoo takkaa zinaa dalagee hin beeku biyya kana keessatti abadan hin dalagullee amman gaafa jechuun qoosaa dhagaa wallahi qoosaa dabar amman gaafa fuudhee koo halaaleffadhutti haadha manaa koo fuudhutti qaamaan dhaquu miti ijaan hin ilaalu ija sii keessa ol jedheen ilaalu shamarran sii galee wallahi akkasii bar amma gara dhugaatti deebina waan ta'e shamarran immoo qorataan wallahi isa dhugaati bar yoo shamarran no ol ka'e dhiisi kaa'amma girgirrii biraa dhiisi ka'a atis immoo kakatta bar na kakachiisee hin dhiibtu wallahi quraana qabdee kakatta quraana bitta suuratun nisaa kakatta dhageeffadhu ka yoo shamarran qorataa guyyaa tokko qaamaan argeera ijaan na ilaalee anis isa ilaaleera jette lammata lamii deebee miidhe qabatama moo jettee miti fakkeenyaaf qabatamaan ragaa wajjini yoo si dhufte qorataa ijaan rakkoon qabu. Hey, calm down. Ituun baalagee ta'e akka ammaan namni garaagaraa. Akkasii bar. Anuu sin kaksisu baay'ee wanti si kaksisuuf hin jirus. Erga na kakachiiftee kaatee waan isin jettudha. Ofii keetii barka haasa'aattu malee an sin kaksisne akakuun akkanaa miti bar. Immoo qabdee itti bar. Asin kose malee sin kasisu baay'ee waan sin kasisus karoora sin qabu. Miti baran kana nu hubachiisaa uummata nu hubachiisaadha malee. Jechuun wanta kana gaarii miti maal.
Ummataaf jiraata uummata deebisu. Arra sitti dubbadhe malee namoota hedduu natti kakatanii haasa'u ilmoo qabu minaamin bakka yaani akka nama niitii qabu minaamin haa jedhani namaan irree Yaa'idha uzurri hosiisu an ummata qofaaf miti dhaggeeffatu. Miidiyaan kun yeroo kanatti miidiyaa jechuun nama biyya keenya qofa otoo hin taane adiin Ameerikaa Chaayinaa nu dhaga'uu dandeessi malee yeroo kana keessa jechuudha. Amma fakkeenyaaf uummanni sagalee ammaanaa waraabbatan dhaggeeffadhu nafichisiisi. Maatiitu na jala jiru isuma ammaana jala jira maatii. Wallaahi billaahi isatti ilmoo qabda jedhan achi jettu yoon deebiitti kennine dhugaatti fakkaata maatiitti sii galee akkasii bar yoon deebiitti hin kennu. Kanaafuu maatii kootii wanta calm down maatii kootii wanta jedhu ilmi keessan akkuma isin guddiftaniitti minnaa tokko malee of eegee intala namaa seegee akkanatti jiraataa jira. Haala kanaan na hubadha. Inni dhaqee bira ga'u immoo gaafa isin akka jaarsa aadaaf safuutti deemtanii ni gootaniif haadha manaa kooti jedhee gaafas bira ga'a malee waan balleessu jedhaatti naa hima. Akkasitti walii gala. Walqabadhaatti calm down if walqabii kanaan uummanni koomentii tuuf oggodhaan ajjeese mara abboon saalfattu. Quba kee walqabii hin qabda. Ani musliima alhamdulillah maashaara naqabsiiste seetamoo saa diddee afur quba kee walqabi. Abbaa ilmoo jahaa jedhe. Calm down kan jedhatu. Okay. Ishii maal gootu? Uummanni bal'aa. Qorataa ammati na bira geessutti kana duras namni tokko na bira ga'e hin beeku. Qorataa waan miidiyaa irratti haasoftullee ilaalladhu waan keessaan haasoftullee ilaalladhu. Yeroo nan si haasoftu qabiin. No waan haasofitu ilaalladhu. Viidiyoo namaa waraabaa Okay, garuu ofii akkasitti ofii yaaduun kee illee gaariidha. Garuu nama yaaduu dandeessi. Ol ka'ii. Gar keessaati naan jechisisuu dandeetta si jechuu danda'a. Gar keessaati waan barbaade isin jechuu danda'in asirratti waan wanta asirra haasamuu fi wanti keessan haasamu wanta asirra haasamu garagara. Kun akkoo miidiyaa irra jirraa bar. Leeshoo ol ka'ii akka dhunaan jettee. Sijjammar kakka dhuun jenna asirratti. Maa sorry dharee maas hin jedhamu. Yaa Rabbii kiyya eebadee maalummaa fidee bara kana. Abbaati ani muudii si qabadhe malee si kaksiisuuf miti si baabu si jammar wanti si kaksiisu asirratti hin jiru. Muudiidha. Yoo barbaadde gar keessaa kootuuti. Natti mi waan natti qabdu. No ati keessaan kottu jennaan hin dhufu garuu biyyaan si gaafadhu hin qabaa dhiisatti. Gaafa wal bira geenye ta'u. Miidiyaa irratti asitti si gaafadhu. Wanti miidiyaa irra gaafattu wanta lafa gaafattu adda baasa. Kun akkoo miidiyaa irra jira. Namni kan dhaggeeffatan ana jala nama 700 jala. Si bira ga'e kai. Yeah. Okay. Guys, start up properly. Doctor. Oye. Amma suuraa guutuman si dadhabin ol lambaaftu alaabaan godhattu awwalee utuman si dadhabin.